بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbii maqaa Rabbiiti. Haamiim. Macnaa jecha kanaa waan Rabbumatu beeka. تنزيل الكتاب قرآن بوس من الله رب الرأي واق الرأي العزيز كان واتك اسم انجفنه الحكيم كان حكمات كان دلقان إساء كمالين تاني. إن في السماوات والأرض لآيات سمئي في دتي أمو كيس tokkummaa Rabbiitii fi dandeettii isaatu jira. Mu'miniin warra Rabbi dhugu oomsuuf. Keessan keessa yabuthu min daabbatin illee waan lafarra yaa'u uumuu keessa waan lafa kaasee uume keessa aayaatun liqawmin yuuqinuun ragaa iimaatu jira warra guyyaa qiyaamaatti amanuuf. واختلاف الليل والنهار هل يا والترى في دو تكاكني في قجان والترى دفو كيسا وما أنزل الله ماء من رزق أما اللي رزق رب سمئي بوس كيسا سروبا وان إني سببا رزقي تريف رزقي جعني يعمني تكا رزقي جعمي يعممي فأحيا به الأرض بعد موتها كان روبا سني دتي قيدي دو تجرات وتصيح أما اللي ربين إلينسا غرق قلشو كيس تراتك مردا تراتك بها أوفي تراتك أو إسي تراتك أبنيسي أومو يوكا أوفو كيس آيات لقوم يعقلون رجاء إيمان والرجاء لفتوف أبتو تلك آيات الله نتلوها عليك آيان دبرسن رجاتكم ربيتي تن نتسرتي كانوا يوكا سيف أديسن بالحق حقان يوكا الآن فبأي حديث بعد الله سئرم كفارات حديث قرآن ربي وآياته يؤمنون رجاء ربي هنتين كمت أمنا يوكا كم أقومسا إسان ربتي أمن كان قرآن إساهن أقومسن وأن أمن جتشو ويل لكل أفاك أثيم نمخبا دليه دماتهن داف جرا يسمع آيات الله تتلى عليه ربي أن سرتك أمت ثم يصر كان كفر الرتجد مستكبرا إيمان الرأي قدسه هل لم يسمعها أكما آية القرآن هن دقينتي فبشره من أليم نبي كسن إبدا عذابتين جمتيس عذاب إثاليس وإذا علم من آياتنا شيئا كافر تجي ربي مورمو هقا أنا ربي الرا وبيغ يوكا هقا بكي اتخذها هدى آية قرآنا تبقى أبكا ذلك ور جبدون دليه دمات سن لهم عذاب مهين عذاب إسان تكيس من ورائهم جهنم فول إساني درس آخر أتي إبد جهنم إسان إيقها ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا عذاب ربي إسان الرحم أغوث كفر إساني وإساني إبد جهنم إسان هندرومس ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء أصنام تابن إسان ربي أتتبرا يوكا إسانا واتك إسان تلو ولهم عذاب عظيم جرى كفارا قد آب جرى أنزلال كيسا هذا هدى قرآن كن وأن نم أجلش والذين كفروا بآيات ربهم والقرآن ربي إسانتي كفارت كامرومي لهم عذاب قود كفن بالرجز عذاب الرا أليم عذاب إسان لالس كمنان إسان عذاب أبن عذاب أكان جبأ الرجل خر لكم البحر ربي يوكا واقن كان بحر إسني لافسه لتجري الفلك فيه بأمره أكدوني يوكا مكبن يوكا سفينة إسا كيسا إسني ديم أجاج يوكا فدي إساف فدي ربيت. Fe'uu baate doonin bishaan gubbaa hin deemtu. Walitabtaguu min fadlihi, akka markaba naggadii yookaan umraa gootanii waan Rabbiin isinii kennu barbaaddaniif. Wala'allakum tashkuruun, akka waan argattan irratti Rabbiif galata galchitan. Wasakhkhara lakum maa fis samaawaati, Rabbiin waan samii keessa jiru kan akka adu'uu, ji'aa, urji'iifaa jira. Wamaa fil ard, ammallee waan dachii keessa jiru kan akka waan lafarra deemuu, ta'uu yaa'uu, muka, mayra, laga faa isinii laaffisee jiru. Rabbiin waan san hunda faayidaa keessaniif uume. Takkaa Rabbiin waan san hunda faayidaa keessanii uumne. Jamii'an minhu, hunda isi'ii waan Rabbiin if biraa tola oolee isinii kenne uume. Inna fi dhaalika la aayaat, waan Rabbiin isinii uume san keessa ragaa tokkummaa Rabbiitii fi dandeettiitu jira. Liqawmin yatafakkaruun, warra gaqqabee laaluuf. Qul lilladhiina aamanuu, Rabbitti amaneen akki jettu. Alladhiina laa yarjuuna ayyaama Allah, orma kuffaaraa kanneen waan guyyaa Rabbii itti fidu hin sodaanne, kanneen qixaaxa Rabbii hin araarama, miidhaa isaan isin miidhan irra dabra'aaf, hamtuu isaanii hamtuun hin deebisinaa je'een. Ji'in kun odoo nama isin miidhe waan inni isin miidhen isa miidhaa irraa dhoowwaa je'ee Rabbiin orma islaamaa hin ajajin. Liyajziya qawman yaksibuun, waan Rabbi kaafiraatiif dhiifama godha je'eef akka warra dubbii isaa dhagayee kuffaaraaf dhiifama godheef sawaan isaan dalaganii isaanii kennuufi. Man amila saalihan falinafsihi, namni waan gaarii dalage ifumaaf dalagate. Waman asaa'a fa'alayhaa, namni waan hamtuu dalage ifuma galaafate. Thumma ilaa rabbikum turja'uun, eega duutanii hundi keessan gara Rabbii keessaniiti deebitanii, duuba nama waan gaarii dalagee fi kan hamtuu dalageef jazaa galcha. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaab, banii Israa'iiliif kitaaba Tawraat jedhamu kan Muusaa irratti buufne kenninee jira. Kitaaban isaa Tawraatitu irra guddaa. Walhukma, firdii godhu isaanii kenninee jirra. Wannubuwwa, ammallee nabiyyummaa isaanii kennine Muusaa fi Haaruuniif. Warazaqnaahum min axayyibaat, waan gaarii halaal isaanii kennine kan akka dayma manni je'amuu fi foon mi'aayaa kan salwaa je'amu. Wafaddalnaahum ala alcaalamiin, banii Israa'iil warra zamana isaanii jiru irraa isaan namaa fi jinni irra isaan caalchifne. Bayyinaatin min amr, dubbii addaanii kenninee jirra waan halaal fi haraam adda isaanii ibsu, ammallee dubbii ergaa Muhammaditti rarraatu isaanii ibsinee jirra. Fama ikhtalafuu, ormi nabi Muhammad ergamaa Rabbii keessatti waa hin dhabne, ilaa min ba'di maa jaa'ahumul ilm, eeguma beekumsi isaanii dhufee malee, eeguma beekanii. Baghyan baynahum, sababaa wal dhaba isaan jiddu'utti hizbi'iif, waanyumma'aaf, matummaa yahuudi'ii barbaadaf ergamiinsa nabi Muhammad dhugo'oomsuu didan. Yoo akka kitaabni keenya jedhu isa dhugo'oomsine yahudan hundi amanteeti islaamoteeti matummaa dhabna'aaf jecha. Namni akkana dalage khabiirrotii isaaniti. Inna rabbaka yaqdii baynahum yawma alqiyaamati fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun. Rabbiin kee jara akkasitti waan Rabbiin dubbatee addeessirratti wal dhabe san jidduutti guyyaa qiyaama'aa. ثم جعلناك على شريعة من الأمر، eega banii Israa'iil ati yaa ergamaa karaa diin diriiraa irra si keenye. Shari'atiin jechuun karaa jechuu, min al-amri jechuun diinaa jechuu. Fattabi'haa, karaa diinaa islaamaa deemi. تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Fedhii warra hin beekne jala hin deemin, waan isaan dalagan hin dalagin, waan isaan Rabbii achitti ibaadan hin ibaadin. Warri waan beekne matoota kuffaati. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. Isaan waa takka cadaaba Rabbii sirraan deebisan. وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. Warri Rabbi gariin isaanii garii isaanitti addunyaa kanarratti gargaara, waliyyii tayaaf wal bira dhaabbatan. Aakiratti waliyyii yookaa nama ani dirmatee adaaba yookaa qixaaxa Rabbii irraa deebisu hin qaban. والله ولي المتقين. Rabbiin yookaa Waaqni waliyyii warra isatti amaneeti, addunyaa fi aakiratti illee isaanii dirmatee isaan gargaaru. هذا بصائر للناس. Qur'aanni kun ifaa haqaa, ifaa haqa namaa ibsu. وهدى. Ammallee Qur'aanni waan jallinarraa qajeellotti nama baasa. ورحمة. Ammallee rahmata tola. لقوم يوقنون. Warra dhugaa barbaadu kan guyyaa qiyaamatti amanuuf. Ammoo warri Qur'aanan bada. Rabbiin nama hin amanne qixaaxa hamaa qixaaxa. أم حسب الذين اجترحوا السيئات. Si warri dilii dalage kan kafare ni seyaa jechuun dalagan jechu'u أن نجعلهم isaan كالذين آمنوا وعملوا الصالحات akka warra amanee gaarii dalagee سواء محياهم ومماتهم. Jiruu fi du'a keessatti waan mu'minati isaan qixxeessinu seeyanii? Kaafiraa fi mu'mina haala jiruuti fi haala du'atti waan wal qixxeessinu seeyanii? ساء ما يحكمون. Wanni isaan seyan fokkataa. Addunyaa irratti horii arganne, akhirattis orma Islaamaa daran argannaa seyan murtii baddu. Maaliif? Rizqii addunyaa namatti bal'atuun aakhiraan namaa toluu hin beeysisu. Rabbiin rizqii addunyaa akka fedhetti qoodee kanaaf kaafiraa fi mu'minaaf kenna. Akkuma horii kennu mu'minaa fi kaafirri wal qixaa miti. Mu'minni aakhiratti janna seenaa, kaafirri azaaba seenaa. وخلق الله السماوات والأرض بالحق. Rabbiin dachii fi samii, takka samii fi dachii haqaan uume. Quduraa yookaan dandeettii isaa mul'isa akka isa beekanii itti amananiif, akka waan inni jedhu dhaga'aniif. وتجزى كل نفس بما كسبت. Akka namuu jazaa waan dalagee argatu, kufrii tayuu, imaana tayuu. وهم لا يظلمون. Kan isaan waa takka hin. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Mee nama waan jaalatu Rabbi godhate, kan yoo dhagaa tokko jaalate waa yoo ammas dhagaa biraa kan irra bareedu arge, kan duraa san dhiisee Rabbi godhatu gartee. وأضله. Kan Rabbiin isa jallise. على Rabbiin inni jallina haqa godhataa beekee jallise. Takka kan namichi sun odoo haqa beekuu Rabbiin jallise. Namni odoo beekuu jallate hama'a. وختم على سمعه وقلبه. Rabbiin qalbii isaa kan sanii jecha qajeeloo dhagayuu didee qeebaluu dhabe. وجعل على بصره غشاوة. Kan ija isarra takka dukkana kaaye, kan sanii jecha haqa hin agarre, namni sun ni qajeelaa? فمن يهديه من بعد الله. Eenyu namni eega Rabbiin isa jallise isa qajeelchu? Hin jiru yoo Rabbi taate malee. أفلا تذكرون. Gorfamanii? قالوا. Warri qiyaamaan hin dhufu je'u akki je'e: ما هي إلا حياتنا الدنيا. Jiruun teenya kanuma addunyaa tanaa. نموت ونحيا. Gariin keenya ni du'a, gariin keenya ni dhalata. وما يهلكنا إلا الدهر. Wanni nu ajjeesu waan biraatii miti, bara yookaa zamanni dabru jedhan. Ummata Arab irraa warra halkanii fi guyyaatu. Nu ajjeese kan jiraachisee nu ajjeese jiru kan zamanumaatu waa fayyadaa isumaatu waa miidha jedhuutu jira. Kan yoo zamanni tole zamana faarsee yoo hammaate arrabsu. Duuba Rabbiin wamaa lahum bidhaalika min, jarri sun waan je'an keessatti beekomsa hin qaban. Barumaatu nu ajjeesee barumaatu nu jiraachisaa je'an san keessatti beekomsaan hin je'an. Yadhunnuun isaan akkas je'an waan halkanii fi guyyaa keessatti Rabbiin uumu garraan, dalagaa Rabbii kan isaan lamaan keessatti argamtu garraan, waan halkanii fi guyyaan uumu se'anii akkas je'an. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات، هقا أرم قياما مرمرتي أرم قياما ددرتي آيان قرآنا كان ربين نمدئ قبري كاسه قافته أرمت آيان معنى سئي ملأته ما كان حجتهم رجاء ثاني وان قرآن جؤددقوف والنسان أرتا وان براتي متي إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. يوكان أغادبتن تاتن أبوتي تينيا كدر إساني جيرو نوفدا جت أمالي وان براكن جأن إقبا. قل الله يحييكم وان أرم زمن ماتو نجراتشسي نؤجيس جئون جتو كان إذن جراتشسو ربي إسني بشاني إن أومي ميتكم كان إذا أمرين أمتي إسن أجيس ربي كيشا زمامتي ثم يجمعكم إلى يوم القيامة. ربين وياك يا ماء ولدت إسن قرى لا ريب فيه. وياك يا ماء كان في إسا كيس شكين يوكا ممنهن كيس نرى إسن قافة. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هذا الرهدون والرأكس همنا ربي هم بيغني تناف ربي نمدئ أبرئيهن كاسجا. ولله ملك السماوات بيني وكاموتمان سمئي في دجيت ربي. ويوم تقوم الساعة يومئذ قيا يا من آبت قياسا يخسر المبطلون كفار والرب مرمو نملتي gara ibiddaa isaan oofu'uun. وترى كل أمة gaafa dirree qiyaamaa san wanni ati gartu warra diin qabu hunda umma jechuun ummata diin qabu jechuu jaasiya kanneen jilbarra isa taa'an garta sodaa keessa takka ummanni hundi ummata kaanirraa fooyamaniiti ta'an jechuun. كل أمة تدعى إلى كتابها أمة هند كتاب دلقاء إساني أتؤتي يا مأن. اليوم تجزون ما كنتم تعملون وأن إسان جأمو أرقى جاء وأن دليتني مدتا. هذا كتابنا ينطق على الحق. إن كن كتاب كين كتاب دلقان تيسن كيستي كتاب كان الآن ربيو كان إذان كان إرئف. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. نتي وان إسن دلدا نكتبنا قل. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات أمو ور ربك أمنوا وان قريدا لك فيدخلهم ربهم في رحمته. ربين إساني جنات إسان سينسسة. ذلك هو الفوز المبين. سن ملك قدو ملأته. وأما الذين أمو ور ربك كفره أفلم تكن آياتي تتلى عليكم وأني إسان جأمو سي قرآنك إسرتك أرأمو يوكا دبفمو هن كره برتم أن دوبة اتأمن أرى بدفتن وكنتم قوما أن ور ربك كفرتاتا. وإذا قيل هقا إسان جأمي إسن يا ور ربك كفره إن وعد الله حق وأن ربي إني أرقمت جئ بالما سيني يوكا أوديس حقا رقا. Argamuun ooltu. Qiyaaman ni dhuftii akka dhuftu shakkiin keessan jiru isiniin je'ame. Qultum maa nadrii ma saa'atu waan saa'an taate hin beeynu nuti qiyaaman ni dhuftii seena malee wamaa naxnu bimustayqiniin akka dhuftu hubantii hin qabnu jettan. Wabadaa lahum sayyi'aatu maa camilu gaafa qiyaaman isaan dhugoomsuu didan dhufte wanni hamtuun isaan dalagan isaaniif mul'atte qixaaxa dalagaa isaanii argan. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun azaabni isaan hin jiru je'anii qishnaa godhuu yookaa siisuu turan itti marsee bakka itti eeysan hin qaban. Waqiila alyawma nansaakum wanni kuffaaran je'amu ma'aasan ar'a ibidda keessatti isin dhiifna kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haadha akka isin guyyaa kana argu'uuf qophaayuu dhiiftanii wama'awaakum naaru aakhiraatti bakkeen isin galtan ibidda azaabati wamaa lakum min naasiriin namni isinii tumsee ibiddarra isin dhoowwu hin jiru. Dhaalikum wanni isin ibidda seentaniif bi'annakum ittakhadhtum aayaati illaahi huzwa sababaa isin qur'aana xiqqeessabaa itti amanuu diddaniifi wagharratkum alhayaatu dunyaa jiruun addunyaa isin daydee hanga aakhiraan hin jirtuu kanaaf jecha waan dalinirraa hin gaafatamnuu yaadanitti. Falyawma laa yukhrajuuna minhaa ar'a guyyaa qiyaamaa kana ibidda azaabarraa hin baafaman walaa hum yustactabuun rabbi araarfatulleen irra hin barbaadamu. Tawbatanii ibaadaa godhuun isaan hin fayyadu waan waytiin tawba'aa barteef. Falillaahi alhamdu galanni kan rabbiiti. Rabbii waan addunyaa irratti kuffaaran sodaachise aakhiraatti isaan agarsiise. رب السماوات ورب الأرض رب العالمين ربي في ربي وان إسان تنهند أومي وله الكبرياء قدني كربي كان واقف في السماوات والأرض سمع في كيستي كان قد وهو العزيز الحكيم. ربي جبا حكمة أبو درسين إبسدي في شنتمي فقفة هنكنا درسي تنان جوزني دي دمي شنفات.